Gaafa duraa dubbii san lafa jala sitti mari'adhuu baadhe waa sittin aaruu jedhe. Odoo dingatuma akkanuma fuula kee dhufnee nan murteessite waa sittin aaruu jedhe. Ammoo lafa jala sitti himee dubbiin si baafti himadhu himatatti bani naan jettee akkamiin na murteessitaa jedhe. Ee miskiina mucaa. Dhagayaa ilma kiyya jedhe. Jaran murtii isaanii godhe san dachii tana guuturra sin irra jaaladha jedhe. Jara san ka akka isaanii sun dachii tana odo guuteehu sin irra jaaladha, ammoo sirra haqan jaaladha jedhe. Maal sii gale? Sin irra jaaladha, sirra immoo Rabbin jaaladha jedhe. Dubbiin hogguma ati natti himtu hayni ka jaraa ta'uu beekee jedhe. Yoo amma kaanee gara manguddoo gad deebise, wanni manguddoo ree kennuu fi fudhatuu waan jedhantu jira. Manguddoo ree bar atis dhaaphu siin jettee, kanaanis dhaaphu jettee, kanaan faatihaa sii kenna jettee dubbii akkasii murteessite. Hayni jara kanaa duraa murama je'eetii yoo gama manguddoo deebi'e sodaadhee akkas siin jee jedhe. Hayni isaanii sirriitti haa ba'uufii jedhe. Dhageessee haa gurruma si bu'u guyyaa tokko dawaa si hin dhabu. Guyyaa tokko dawaa si hin dhabu. Warri kun eenyurraa qara'e? Darasoota eenyuuti? Darasoota Nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Adlii asii barate jarri kun. Wanajiduhu sallallahu alaihi wasallam daa'ima al-khawfi, Nabiin keenya hedduu sodaata. Min wuquu'i ayyi zulmin, miidhaan takka akka ummata isaa keessatti hin argamne. Ow ijhaafin, Jowrii jechuma zulmuma jechu yooawu maquu jechu kararraa maquu yooawu zulmii fi jowrii ijhaaf wanni jedhan hiikkan isaa tokkuma. Yoo waa xiqqisho mataa adda qabuu feete al ijhaaf al meylu anil haqqi haqarraa goruu jechu. Wanni akkanaa akka ummata isaa keessatti hin argamne nabiin keenya dura dhaabbata. Fa'an Suweyd ibnu Qeeysi qaala jalabtu ana wa Makhramatul Abdiyyu bazzan min hajara. Naa fi eenyu anaa fi Makhramaan Suweydi Suweyd ibnu Qeysi naa fi Makhramaan shaqaxa wahii huccuu wahii biyya Hajararraa finne Madiinaa jedhe. Naggaadee jarri kun. Fajaa'anaa Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Nabiin nutti dhufee, fasaawamanaa saraawiila, kofoo takka gatii nu godhe Nabi sallallaahu aleyhi wasallam. Kofoo babal'oo akka Suudaan uffattu Kurdii, uffata Kurdii ni beeytanii? Uffata Kurdii gartanii takka? Kofoo babal'oo takka ta asitti hogga hidhan xiqqoo malee shiita fakkaata. Galgala galaa laalaa yoo arguu baattan. Saraawiila jechuun waan akkasiiti, jinsiidhaa miti. Darasoonni hogga kofoo uffate tana daliilchuudhaaf gamana ijiban. Maa huwa saraawiil? Mee akkanum kitaabuma lugaa maa huwa saraawiilu ji'i kitaaba lugaa saraawiila laali. Kofoo babal'oo saniin saraawiila jedhaniin. Ta mudawwara faa jalaan uffatan babal'oon hin jirtu ta akkasii. Nabiin nu dhufee gatii nu godhee. Wa cindanaa wazzaanun, nama tokkoon nu bira jira ka waa mazzanu, yazinu bil ajri, maallaqa fudhateeti mazzana inni. Miizaana qaba, hogga namni wal bitu asii maallaqa isaan mazzana, ufiifis waa fudhata. Nabiin maal jeen namticha kanaan sallallahu aleyhi wasallam, yaa wazzaan, aboo abbaa miizaanaa, zin, maallaqa kafaluu deemu kanaa bar, mazzani Wa arjih xiqqo gama isaanii caalchisi jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gama eenyu? Gama jara abbaa huccuu jechuudha. Maallaqni gaafa dursa akka giraamatti fudhatamaa beeka akka giraamatti akkanuma kunaa mazzanii gama isaanii xiqqo caalchisiif jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adlii dalagan irraa bu'i jedhanii afaan goggoysanii miskiina. Jarrileen gaa Warra meeshaa haqaan gurguratu gatii samii sitti himee booda dachitti ka gurguru keenyuma kana Rabbi nuun mokkore. Amma si galee naggaadee hamtuutu biyya teenyatti nama tartiiba hin qabneetu dura naggada ummata garsiise. Namni san booda dhufu kitaaba sanuma qara'e. Waan tana gatii dhuftee magaalaa gaafatte. Gatiin isiidhaa immoo qarshii 300 yoo ta'e 450 siin jedhan. Hamma feete yoo dhiibde nama kana amma ati dhiibdee dhiibdee 500rraa 300n nama deebisuu ni dandeessaa? Cubbuun tun akkuma itti bitatanii waa gurguran nama dhoorkitee nama bituu fi ka gurguru jidduutti shakkii uumtee kirikkirii namuma dhiiga karaakkaru marxoo takka bitatuuf koofiyaa takka bitachuuf akkuma nama dhiiga namaa karaakkarutti akkasi karaakkarree waan kana bitanna. Gurguraa fi bitiin ummataa ni badde, wal amantiin dhabamte bakka kana. Abbaan fedhellee yoo rahmata Rabbii taate malee tolchuu hin danda'u waan kana. Akkamitti tolche? Gatiin ummata Rasuul gatii beekamtuudha. Meeshaa takka wayitti gurgurtu gatiin isiidhaa asirra jirti. Gatii asirra jiru laalteetu maallaqa kafalta. Wanni yaa'ii irraa naa bu'i jechuun mustahiil namuma egaa kasaari jechuma irraa bu'i jechuun maanan isaa kana kanaa miti ni hin fakkaatu. Irraa sii bu'e yoo jettee uu gaafiin dhufa akkamitti irraa naa buuta ati ufii kasaartee moo jechuun dhufa akkamii irraa naa buuta kana kanaa miti. Nabi gatii jara kana godhee irra caalchisee kafaleef Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Adlii eegan. Laqad iltazama Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam bil adli Nabiin hedduu qabate sallallahu alaihi wasallam nama wal qixxeessuu kana wal qisxi manhajan lahu karaa godhate Nabiin waan kana sallallahu alaihi wasallam xiilata hayaatihi hanga lubbuun jiru. Wamtala'at kutubu siira kitaabni siiraa ni guutamte bimawaaqifa nabawiyya Ejjannoo Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wasallam yata'ajjabu laha al-qaari'u ka namni waa dubbisu ajaa'ibee dinqisiifatu min quwwati Rasuulillaah sallallahu aleyhi wasallam jabeenya Nabii keenyaa fi tamassukihi bil-adli wal qixxeessuu qabatuu keessatti wal qadaa'il haqqi murtii haqa murteessuu keessatti alaa nafsihi wa ahli beytihi lubbuu isarratti maatii isarratti wal muhiixiina bihi warra isaan marsee jiru hunda irratti adlii dalaguun Nabii keenya bira sallallahu alaihi wasallam waan beekamaa ta'e. Sawaa'un kaana haadha al-adlu fi haddin min huduudillah. Haddii akka reefuu san adabbii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa namni waa balleeysen nama murteeyse tahuus, ow fil umuuri silmiyya waan yeroo nagayaati fi owil harbiyya waan yeroo lolaa tahuus takkaa adliin Nabi biraa hin dhabamne sallallahu aleyhi wa sallam. Amma sii galee? Wa ghayrihaa minal ahwaalil aamma haala walii galaa. Waqad araada ahadul munaafiqiina ni fedhe gaaf tokko namni munaafiqaa tokko an yantaqisa min adli rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam wal qixxeeysuu nabiin ummata fii wal qixxeeysu tana eeybeeysuu barbaade yooauu ir'isuu barbaadee munaafiqni tokko akkana jeene i'dil jeeni bar. I'dil jeeni bar Zulkhuweysiraa jedhanii namticha abbaa khawarijaati. Nabiin qooda tokko qoodaa jiru sallallahu alaihi wasallam yaa Muhammad i'dil jee bar. Bar namni gariin mataa jabaataa beeku. Hogga gariin Rabbi nama kaasaa beeku. Muhammad aboo wal qixxeessi jee bar waan dalaydu hogga waa qooddu fi adlii dalagi wal qixxeessi jeeni. Maal jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Waylaka yaa namana halaakamtee jirta teetifuu gaaga'amte waman ya'dilu in lam a'dil yoo ani wal hin qixxeeysin eenyumaatu wal qixxeeysa jeen. Yoon anuu wal hin qixxeeysuun shakkame namumti nama wal qixxeeysuu eenyutu jira jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana man ya'dilu idha lam ya'dilillahu wa rasuluhu riwaaya garitti akkas jedha yoo Rabbii fi Rasuulli adliin godhin haqa wal qixxeessee hin hojjatin eenyumaatu nama wal qixxeessa'u jeen qad khibtu wa khasirtu bar an hoongawe khasaaree bar in lam a'dil yooniin wal qixxeessuu baadhe jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam tiyyumaafuu khasaaree bar. Waa ayaan qabu bar gaaga'ame bar kiyyaafuu jeen. Namtichi kun. Mormarraa darbina jedhanii sahaaban lafaa fiiynaanillee irraa dhoorke Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Dhiisaa hin tuqinaa jee. Muhammad namni hin beeyne Muhammad sahaabaa ufii ajjeesa jedhanii. Ka afaan cumaa kunilleen amma sahaabuma. Akkanuma garaami. Eegaa mee waan afaan isaatii bahu laali mee ati. Sahaabuman lakkaawa. Namni ala jiru sahaabuman lakkaawa. Muhammad sahaabaa gatuu eegale jedhanii dhiisaa jee. Yogga inni achi garagale. Yakhruju min di'di'i haadha. Duyda, gudeeda namticha kanaa keeysaa warri Qur'aana qara'u ka Qur'aanni as hin dabarre, warra Islaamummarraa bahan akka rasaasni waa dhawee keeysa bahutti warra santu hortee namticha kanarraa bahuu jiraata jee Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam. Shuf lafee badduu, lafee badduudha duuba. Lafee badduu afaan adaba hin qabne. Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam wal qixxeessi hoggaa jiru namticha kun. Laali ati. Badinni walii lamaa kun kan lafetti lafeen isaatuu badduu jechuudha. Nabiin irra deebisee moromee dhiise firra kanuma dhiise. Namtichi kun silaa har'aa ulfina bulchaa biyya tokkoo daffare. Kibir nakki jedhaniin seeratti adabumuu qabaate. Ulfina zamanni sunfaan malika mootii tuqe jechuudha. Kabajaa tuqe. Sila adabbii qabaa, seera qabaa beeku. Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kama iltazama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil adli ma'a zawjaatihi. Nabiin jaartii isaa wajji sallallahu alaihi wasallam adlii dalagaa ture. Hatta fi absaxil umuur. Dubartii qabanii jidduu dubartii tanaa qoodaniiti yaa Rabbi kunoo kun qooda kiyya waanin danda'e an qoode waanin an hin dandeenye yaa Rabbi nan komatin jedhe. Akuma guyyaa mana tokkoo mirqaanni fiif ta'ee guyyaa tokko immoo yoo gad deebi'e karuma garaafi eegaa tun waa namni uf goggodhuufi maal jetta yaa baabaafi tun waa namni uf goggodhuufi yaa Rabbi tan waan an hin dandeenye yaa Rabbi nan komatin waanin danda'u kunoo Hattaa guyyaa faraqaa bulan bar mana tokko buluu deemaniimi asrii hogga asrii irraa bayan tanaanis seenanii assalaamu aleykum jedhanii tanaan seenanii assalaamu aleykum jedhanii mana 9 seenanii salaamtaarra deemanii ta galgala buluu deeman san bira darsa jiifatan boodan. Rabbi isin haa gargaaru. Gaarii bara gaarii nama yoo nama gargaare gaarii. Cittoo namatti buusee qeensa naman dhoorkuu jedhan kattiin hooqqatu. Eega cittoo si buuse qeensa sii kenna hakaafuu qabda. Hoggaa waan akkanaa si mudeet sabrii sii kenna. Masi galee hattaa adlii akkanaa qaban. Nabi alayhi salaatu wassalaam adlii uumaa isaaniiti duuba. Hattaa waan xiqqoo keessatti gaaf tokko mee dhaggeeffadhu Anas ibn Maalik kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam inda ba'di nisaa'ihi nabiin sallallahu alayhi wasallam mana warra isaa tokko ture maal goonaa maqaa himna inni nu akkas jee waa hunda qololarraan baasani nama san abalu jedhanii yoo himan gaarii hin ta'u hay ayyu abalumaa akkas godhe akka namni hin jenne kanoo garaabe فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين لا تنس أجايب تنس نما دويسا هذا مؤمن توتا راتكا بصحفة qorii takka ergite ta nyaanni keessa jiru mana nabiin jiru kana sallallahu alaihi wasallam faraqaa har'a nabiin jiran kana sallallahu alaihi wasallam keessummaatu nabi bira jira kanuma kanaaf Haati mana kaanii sun keessummaa tana gaa nabi gargaaruuf nyaata mana sirraa mana kanatti ergite jedhe. Haati mana kana ana an harki kiyya na cabaadha jechuu na dhageesse moo? Eessa na herregattee manan an jirutti mana kiyyatti keessummaa tiyya irratti nyaata ergiti way bada aayya wanni jiru keessa dhufe. Dubartii gaa bar dubbiillee dubbii jabduu beeku. Nuti qibaaban buufanne isiniin jedhani? Qooshaan qabnu isiniin jedhani? Harki nu capha isiniin jedhani? Gara garaa bar akki itti haasawan illee akka kophaa deemee akka dubbii kun jechi kun akkanuma qabbanaawaniin jedhanii bara kana. Akka dijaan qabaa bara harakaata sosso'ina agarsiisuu qabantu jira. Sii galee amma ee miskiina wallahi. Yaa obboleesso hogga mucaan khaadimni kun dhufee mana ol seenu numa agartee bara achumaa osoo taalte. Harka kana keessa gahu yoggaa goote qoriin lafatti gahu qoriin bakka lamatti adda baate. Amma si galee harka keessa dhooyte yadal khaadim fasaqaxati saxfa qoriin lafa dhooyte bakka lamatti adda baate. Fajama'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin qorii lamaan adda baqalte wali qabee, filqeey sahfa, qorii adda baate san wali qabee, summa ja'ala yajma'u fiiha axxa'aama, nyaata waan fuudhuun irraa malu, eega hanga irraa fuudhan tokko jira, hanga fuudhuun tahu fuudhee qorii san keessa wali qabee, nyaadha, ghaarat ummukum, haati teessan ni hinaaftee jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Shuf nabi, wallahi rahma, akkami keessumarra na daffartee qorii cabsitaan baraarra dubbii jabaatee. Keessummaan tun haalarraa galtu meeshaa ta'e waliin qaban. Kanuma galaame xarafantichi qabanii darsa kee waliin guuran. Si galee namuma argee beekaa beeku. Namni hin beekne ijoolleen ni kofalte. Koflaa abbaa isin. Takkaa'uu hin qabdanii koflaa akka feetanitti. Warra takkaa'uu hin qabne beekaa amma koflaan na jigee kun. Amma sii galee ghaarat ummukum, akkamii jecha kun na jaalachiise jiru. Haati teessan ni hinaafte. Khalaas, dhumate. Namni hinaafe ikhtiyaara hin qabu, akka maraatuuti. Darajaa maraatuuti walirra hamaadha. Maraatuma gariin isaanii. Ghaarat ummukum je'ee, summa habasa al-khaadima, ree mucaan kun asii fiigee amma bara akkana na harka cabsite yoo je'es dubbiin dubbii birooti. Ilaa yoom namittii tana matarra nu baaftee ati je'a, amma jarri sunis fiigee dhufee akkanuma akkana, miskiina wallahi. Mucaa khaadimaa kanaan asuma taa'i abbaa je'anii tursiisanii, hattaa utiya bisafhatin, qorii fuudhe nabiin, min cindillatii huwa fii beytihaa, qorii namtittii mana inni jiruu tana ta qorii namaa cabsite tan, qorii fayyaa mana kanaa fuudhee, fadafa'a assahfa assahiiha, qorii fayyaa tana mucaa khaadimaa kanatti kenne, ila allatii kusirat sahfa, ta qoriin isii duraa cabte san, wa amsaka almaksuura, qorii cabxuu ni hambise, fii beyti allatii kasirat, namittii cabsite cabxuu isii hambisee, fayyaa mana kanaa fuudhee khaadima kennee, deemta na galchi jeen. Haay, hangasuma wal dhaban. Adlii amma qorii namaa cabsuu, qoriin tama nabiitii bar sallallahu alaihi wasallam, akkanuma kanaa laakiin meeshaan manaa ta'e eenyuti? Meeshaan manaa ta dubartiiti duuba. Namni gariin aqlii hin qabu, meeshaa manaa dubartii harkatti hin karaakkariin kolkolawu. Kanuma kanaa meeshaan dhuga ati guyyaa bitte abbaan sii. Eega meeshaan kun mana seenee bulchaan eenyu? Bulchaa meeshaa tanaa? Meeshuma ufii tana. Qoriin tunis tiyya, ta cabxes tiyya, ta haftes tiyya ji'uu danda'a Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laakiin adliidha. Hayni wal qixxeessuun dirqama ta'a. Qorii fayyaa namittii qorii namaa cabsite kafaluu qabdi, qorii namaa. Kafalchiise, khalaas, dubbiin dhumte. Wamtadda qadaa'uhu al-aadil, murtiin nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, ilaa ghayri al-muslimiina, adliin isaa haqa dalaguun nama musliman ta'inillee dhaqqabde. Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qaala, qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, akkana jee nabiin, man halafa alaa yamiinin, namni kakuu takka kakate, wa huwa fiihaa faajirun, kakuu san keessatti ka haqarraa maqaa ta'e, liyaqtaxi'a bihaa maala mri'in muslimin, horii namaa tokko ittiin muratuudhaf, laqiya Allaaha wa huwa alayhi ghadbaan, guyyaa qiyaamaa fuula Rabbiin dhufa ka Rabbiin isa dallanaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Kakattee haqa namaa fudhatte, kakattee horii namaa muratte, kakattee muratte, waan xiqqollee yoo taate moo jee namtichi tokko, wa in kaana shay'an yasiiran, waa xiqqo yoo taate yaa ergamaa Rabbii, suwaaka aadellee haa taatu, karaa malee kakattee horii namaa fuute, Rabbii si dallanee guyyaa qiyaamaa isa wajji wal qunnamtaa jee. Hogga kana Ash'as binu Qeeysii namni tokko lafaa ka'e. Kaana beynii wa beyna rajulin minal yahuudi, naa fi namticha yahuudaa tokkootu nu jiddutti tahe, ardun, waayeen dachii takka jedhe. Dachiin ta eenyuti? Dachiin ta Ash'asi. Namtichi yahuudaa kun ni morome. Fajahadanii, dachii tiyya na morome. Duraan waayee kanaan nu jidduu ture. Dachii tiyya namtichi yahuudaa kun na morome jedhe. Faqaddamtuhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nabi bira fideetin himadhe jedhe. Faqaala nabiin sallallahu alaihi wasallam, alaka bayyina, ragaa qabdaa jeen. Egaa dubbiin ragaa murtiidha, mana murtiiti kun amma. Islaamummaa fi yahuudummaadhaami dubbiin amma. Silaa himataan eenyu? Himataan eenyu? Himataan Islaama. Himatamaan yoo? Himatamaan Yahudaadha. Hoggaa dubbiin tun itti dhiyaatte, ragaa qabdaa jeen. Qultu laa, ragaan qabu yaa ergama Rabbii, waluma amannee goone, waa ragaan qabuu jee. Faqaala lil yahuudii, namticha kanaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam ihlif, kakadhuuf jeen. Kakadhu gaa, al-yamiinu alaa man ankara. Namtichi ragaa dhabee miire, ati immoo akka dachiin tun tee taate kakadhu jeen. Qaala qultu yaa Rasuulallah, Ash'as kanaa jee, yaa ergamaa Rabbii, eega karaa kana bantaniif, izan yaxlifu, namtichi ni kakata, wa yadhabu bimaali, namtichi iimaana hin qabu, horii kiyya fudhatee deema, an kasaaruu kiyya yaa ergamaa Rabbii jedhe. Eega amma karaa kana bantan, namtichi ni kakata, an horii kiyya dhabuu kiyya yaa ergamaa Rabbii jedhe. Fa'anzala Allah inna alladhiina yashtaruuna bi'ahdi Illaahi wa aymaanihim thamanan qaliilaa ilaa aakhiril aaya, aayaanni kun buute. Wanni amma deemnuuf adlii Nabiin dalagan jara lamaan kana gidduu sallallahu alaihi wasallam. Seera irraan goran. Seeratti himataan ragaa fidata. Yoo ragaa dhabe himatamaan kakatee of qulqulleessa. Akkanuma kanaami kakatee of qulqulleessa. Nabiin adeemsa kana deeman oduma namtichi sun waywaatuu jidduu sanatti murteessan. Innahu lamawqifun naadirun haqqan. Wallaahi wanni akkanaa waan naadira. Innahu ikhtisaamun beyna rajuleyni, nama lamaan wal himate, ahaduhumaa min sahaabati rasuuli sallallahu alaihi wasallam, tokko sahaabaa Nabii kabajamaadha, tokko immoo yahuudaadha. Faya'tiyaani ilaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bira dhufan, liyahkuma beynahumaa, akka murtii godhuufi. Falaa yajidu amaamahu, Nabiin fuula isaa duratti wanni arge, illaa an yuxabbiqa shar'a fiihimaa, shari'aa Rabbii hujitti hiikuudha jara kana lamaan irratti, duuna muhaabaatin, odoo wagana gama tokko odoon goone, walaa tahayyuzin, odoo gama tokkoon mayne jechuudha. Kanuma kanaaf haqa dalaguu qofa Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Washar'u, shari'aan gaa, yulzimul mudda'ii, himataa dirqamarra gooti, wa huwa ash'asi, bil bayyina, ragaa fiduu qaba, ow daliil. Fa in fashala fil ityaani bid-daliil, yoo ragaa fiduu dadhabe, yakfii an yaxlifa al-mudda'aa alayhi, himatamaan kakatee, wa huwa al-yahuudi, uf qulqulleessa. Shari'aan akkana. Alaa annahu lam yaf'al maa yattahimuhu bihi al-mudda'ii, waan namtichi naan shakke kana an hin dalayne je'ee kakatee uf qulqulleessa. Fayusaddaqu fii dhaalika, ni dhugo'oomfama san irratti. Abbaa fedhe haa ta'u. Misdaaqan liqawli Rasuulillaah sallallahu alaihi wasallam, al-bayyinatu alal mudda'ii wal yamiinu alaa man ankara. Kana qaa'idaan. Himataan ragaa dhiyeeffata. Yoo himataan ragaa dhabe himatamaan kakatee uf qulqulleessa. Khalaas dhumatte. Fabi'adlihi daraba al-mathala, Nabiin haqa dalaguun wal qixxeessuudhan fakkii ajaa'ibaa ummataaf tahe, wal qudwa, hidhannoo tahe, likulli man waliya amra an-naas, nama taligaa namaa mooye Nabi boodan sallallahu aleyhi wasallam taligaa namaa booye hundaaf fakkii tahan, hattaa tasiira al-hayaatu, akka jiruun namaa deemtuuf, kamaa yuriiduhu Allah, akka Rabbiin fedhetti, yaa fatahna'a fiiha nufuusu, akka lubbuun namaa gammaddu, tasgabbooytu, wa tastariiha al-af'ida, qalbiin namaa akka boqattu, wa tas'ada al-bashariyya, ummanni akka milkiin jiraatuuf Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam haqa dalaguu keessatti fakkeenya tahan jechuudha. Subhaanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Amiltu suu'a wa zalamtu nafsii faghfir lii fa innahu.